Halkan akka miskiinaa natti boochee guyyaa akka sikkiinatti na murteem. Ana balleessaa qaba ati homaa nan goone ofumaafan jarjareetoo dursee onnee kiyya siifane. Kana ta'us nan beeka akkanatti yaanne malee hin taataa jechuu keessatti ni taan ija jaalalaan si laale. Ani maqaa kiyya yeroodhaaf himachuu hin barbaadu. Kan itti dhaladhe jiddugala Shawaa yoo ta'u kan hin jiraadhu biyya Arabaati. Yeroon jalqaba si arge garaa koo keessatti nagaadha jedheen si amane. Ati nama ani iccitii koo hunda itti himadhee boo'icha koo itti dhoksadhee gammachuu koo itti qooddadheedha. Har'a garuu seenaa san yaadachuun na gaddisiisa. Osoo jaalala hin ta'in akka nama deessuuf natti fayyadamte natti fakkaata. Ani si jaallachuun koo dogongora hin turre. Jaalalaan amanachuun namaadha. Garuu iccitii jaalalaa san gara namaa qooduudhaan namni gara miidiyaa baasuun na qaaneessuun na boochisuun onnee koo cabsuun kee waan ani sirraa hanga har'aa hin eegne ture. Ati guyyaa tokko onnee koo keessa jiraattee har'a immoo boo'icha koo taate. Ani si arrabsuuf hin barreessu. Onnee koo irraa dhugaa dubbachuudhaaf qofa yoo yeroo tokko an siif hiikka qabaadhee ture ta'e har'a yaadadhu. Seenaa keenya onnee namaa cabsuu hin taasisin. Ani nama si jaallatee ture amma immoo nama gaddaan imimmaan lolaasaa si kadhachaa jiru ta'eera. Waan ati hojjette kanaan ani hin duune garuu baay'ee miidhameera. Ati garuu har'a murtee sirrii fudhachuun waan kana itti fufuun dhiisuu akka nama onnee qabu akka nama jaalala hubatu of ilaali. Namni nama jaallatee dura boo'uunis hin fayyadu. Kana booda akkan hin miidhamne akkan hin salphanne akka tasgabbii kootti deebi'u na gargaaruuf waan kana dhiisi. Har'a ati obboleettii qabdaa haadha qabdaa hireen har'a ati narratti raawwatte boru obboleettii kee yookiin ilmoo kee irraa gahuun waan hafa hin qabnedha. Please wanta itti jirtu san ilmoo keef obboleettii keef jedhii dhiisisiin jedha nagaatti. Onnee tantoo jaalala dhugaa si qabdu sakaalamte lubbuu ishii guutuu waan hundaa sit godhamte garuu haalli kee na qormaate badiin koo maal lubbuu kan koo caalchisee si jaaladhe uumaa ilmoo namarraa si filadhe amala kee garuu si kifadhe. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.